Yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne, isaanirraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Alhamdulillah, Rabbiin yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne, isaanirraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya, biyyoota hambaatiif kuni taanee teenya. Silaa wanna abbaarraa dhaalamu qabeenyaa, nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan, dabareen dhaalchisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya, furmaata nuu kenni yaa Ilaahi keenya, gahe nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne, isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Yaa Rabbi, yoomumaa buune lafa keenya, furmaata harkaa keenya, si beeka waan nu rakkanne, isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya, biyyoota hambaatiif kuni taanee teenya. Silaa wanna abbaarraa dhaalamu qabeenyaa, nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan, dabareen dhaalchisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya, furmaata nuu kenni yaa Ilaahi keenya, gahe nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne, isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah, Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne, isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah, Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne, isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya, biyyoota hambaatiif kuni taanee teenya. Silaa wanna abbaarraa dhaalamu qabeenyaa, nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan, dabareen dhaalchisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya, furmaata nuu kenni yaa Ilaahi keenya, gahe nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne, isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Yaa Rabbi, yoomumaa buune lafa keenya, furmaata harkaa keenya, si beeka waan nu rakkanne, isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya, biyyoota hambaatiif kuni taanee teenya. Silaa wanna abbaarraa dhaalamu qabeenyaa, nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan, dabareen dhaalchisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya, furmaata nuu kenni yaa Ilaahi keenya, gahe nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne, isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah, Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne, isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah, Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne, isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya, biyyoota hambaatiif kuni taanee teenya. Silaa wanna abbaarraa dhaalamu qabeenyaa, nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan, dabareen dhaalchisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya, furmaata nuu kenni yaa Ilaahi keenya, gahe nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Yaa Rabbi, yoomumaa buune lafa keenya furmaata harkaa keenya si beeka waan nu rakkanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaatiif kuli taanee teenya. Silaa wanna abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen dhaalchisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa Ilaahii keenya gahe nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaatiif kuli taanee teenya. Silaa wanna abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen dhaalchisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa Ilaahii keenya gahe nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Yaa Rabbi, yoomumaa buune lafa keenya furmaata harkaa keenya si beeka waan nu rakkanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaatiif kuli taanee teenya. Silaa wanna abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen dhaalchisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa Ilaahii keenya gahe nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaatiif kuli taanee teenya. Silaa wanna abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen dhaalchisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa Ilaahii keenya gahe nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Yaa Rabbi, yoomumaa buune lafa keenya furmaata harkaa keenya si beeka waan nu rakkanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaatiif kuli taanee teenya. Silaa wanna abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen dhaalchisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa Ilaahii keenya gahe nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne. Isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah rabbiin iyyaa kan ergamaa gaarii nuu kenne. Isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaatiif kuni taanee teenya. Silaa wanna abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen dhaalchisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahii keenya gahe nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Yaa Rabbi yoomumaa buune lafa keenya furmaata harkaa keenya si beeka waan nu rakkanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaatiif kuni taanee teenya. Silaa wanna abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen dhaalchisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahii keenya gahe nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaatiif kuni taanee teenya. Silaa wanna abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen dhaalchisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahii keenya gahe nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Yaa Rabbi yoomumaa buune lafa keenya furmaata harkaa keenya si beeka waan nu rakkanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaatiif kuni taanee teenya. Silaa wanna abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen dhaalchisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahii keenya gahe nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaatiif kuni taanee teenya. Silaa wanna abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen dhaalchisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahii keenya gahe nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Yaa Rabbi yoomumaa buune lafa keenya furmaata harkaa keenya si beeka waan nu rakkanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaateef kuli taanee teenya. Silaa wanna abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyan dabareen alchisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahi keenya gahe nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaateef kuli taanee teenya. Silaa wanna abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyan dabareen alchisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahi keenya gahe nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Yaa Rabbi yoomumaa buune lafa keenya furmaata harkaa keenya si beeka waan nu rakkanne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaateef kuli taanee teenya. Silaa wanna abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyan dabareen alchisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahi keenya gahe nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaateef kuli taanee teenya. Silaa wanna abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyan dabareen alchisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahi keenya gahe nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Yaa Rabbi yoomumaa buune lafa keenya furmaata harkaa keenya si beeka waan nu rakkanne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaateef kuli taanee teenya. Silaa wanna abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyan dabareen alchisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahi keenya gahe nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu.